kabajamoo dhaggeeffattoota keenya oduu yeroo kana qabadhee dhiyaadheen isin dhageessisa. TV'n akkuma beekamu duuwwan adda addaa qabatee yeroo isin dhiyaatuun afaan Oromoo keessatti qondaalli duraanii abaawoon booddomsee qabbataan akkam yaadatamu. Maarchii 7 bara 2023 falmaa mirgaa fi siyaasaa Oromoo keessatti maqaa guddaa kan qaban obbo Damsee Kabbadan Sardaa torbee darbe keessatti biyya gootan 30 oliif keessa jiraatan Kanaadaatti boqotan. Waldaa hawaasa Oromoo Kanaadaan bitootessa 4 ibsa baaseen obbo Damsee Kabbadan bitootessa 3 hospitaala Sorontoo Maayikil keessatti kan yaalamaa erga turan booda ganna 77 boqochuun isaa gabaafame. Obbo Damseen waggoota 30 darbanii biyya Kanaadaa kan jiraatan ta'us dargaggummaa isaatiin keessumaa fi beeksummaan isaanii wal'aansoo mirga Oromoo darbeen hirmaannaa siyaasaa Oromoo keessatti qaban waldaa Maccaa Tuulamaarraa hanga hundeeffama dhaaba adda bilisummaa Oromootti waldaa hawaasa Oromoo Kanaadaa obbo Damsee gurraan dhalatii 28 mana jireenyaa isaa keessatti kufanii miidhama akka turan gabaafame. Miidhaan irra gaheen wal'aansa argachuun akka turaniif boodaas lubbuun darbuu ibsee obbo Damseen hawaasa Oromoo naannoo Geetaan Sorontoo gama hedduun gargaara akka turaniif gabaafame. Waasichiin akka abbaatti kan ilaalaman akka ta'e ibseera. Dhimma Oromoo fi Oromiyaa irratti yaaduu fi gumaacharraa takka boodatti hin hafne jecha akka turanis maddeen keenya ni gabaasan. Hiriyoonni isaanii obbo Damsee Kabbadan Sardaa bara 1945tti godina Shawaalqaan aanaa Adaan Bargaa Gandaa Duufuu jedhamu keessatti abbaa isaanii Kabbadaa Sardaarraa haadha isaanii Rooroolee irraa dhalatan. Akaakayyuu isaanii obbo Sardaa Diddaa sirna gita bittaa abbaa lafaa yeroo isaanii irratti duulaa akka turan gabaafame. Keessuun beekamu abbaa isaanii akkasumas bara mootii Haayile Sillaaseen qabsoo keessatti wareegaman obbo Damseen abbaa malee guddatan. Obbo Damseen barnootaan isaanii holotaa fi Finfinnee hordofaniiru. Nama dheeraa fi qaama guutuu qaban waan turaniif waggoota garee raayyaa eegduu mootichaa ta'uun tajaajilaniiru. Hirmaannaan isaanii siyaasaan Oromoo gara sadarkaa olaanaatti guddachaa dura warshaa sibiilaa Aqaaqii keessa osoo hojjetaa jiranii daantiin itti aanaa waldaa daldala Itoophiyaa ta'aniiru. Obbo Damsee Sardaa fi qabsoo Oromoo. Obbo Damseen sochii waldaa Maccaa fi Tuulamaa keessatti namoota gahee bahaniin kan isaanii haamuu keessatti tokko sochiin waldichaa jaarmaya siyaasaa adda bilisummaa Oromoo yeroo dhalus obbo Damseen gahee olaanaa bahuu waahillan isaanii ni dubbatu. Obbo Damseen Oromoo akka ofii beeku mirga isaaf akka qabsaa'u bakka dhaloota isaanii dabalate taalee Oromiyaa naanna'uun hojii uummataa dammaqsuun hojjetanis beekamu. Oromoon isaaf afaan isaa maqaa akka baasuuf dammaqsanii barsiisaa turan. Booqaa caaltuu dureettii guddataa diinagdee jettanii ijoollee keessaniif maqaa akka baaftan barbaadna jechuudhaan waltajjii bara cimsaa naannoo jabduutti qophaa'e ture irratti yoo dubbatu waraabbii suuraalee fi kan ture OMN dhiyoo tamsaaseera. Obbo Damseen abaa'oo jalatti bakka addaatti hawaasa waliin marii yoo godhan kaayyoo fi ergama abaa'oo yeroo ibsaniiruun suuraa sagaleewwan waraabaman miidiyaalee hawaasaa ni jiru. Obbo Damseen bara dargii bulchiinsa kolonel Mangistuu keessatti hojii qabaataniis qabsoo mirga Oromoo keessatti akka qabaatanis
waggoota 11 mana hidhaa maayikalaawii dargii keessatti dararaa hedduu arganiiru. Mootan obbo Damisee waliin hidhaman keessaa obbo Ibsaa Guutamaa, obbo Mullugeetaa Ayyaana, obbo Haayiluu Dargee fa'aa keessatti ni argamu. Na biyya Noorweey kan jiraatu obbo Haayiluu Dargee nama dur TV'dhaan argaa obbo Damisee kan qaamaan wal baranii iddoo walii ta'an kutaa tokko keessan waggootaaf wayita hidhamaa turan ta'uun himeera. Keenya maqaa miseensa Adda Bilisummaa Oromoo hidhamnee takkaatti namoota 300-400tu hidhame. Namoota hedduu achitti walbeekne keessaa tokko isa obbo Damisee fi miseensota ABO 100 lakkaa'aman kan hidhaman bara 1980 ture. Waayiluun yeroo bara 1989 hiikaman obbo Damiseen hidhaa turan. Warri maqaa Adda Bilisummaa Oromootiin hidhaman mana murtii hin dhiyaanneen bara 1999 dargiin kufee yeroo warri Tigraay mootummaa qabatuun manni hidhaa cabeetu akkasitti baheen. Warri hidhaman hunduu hirmaannaa Adda Bilisummaa Oromoo keessatti qaban jechuun maddeen keenya gabaasan. Hidhaan dhaggeeffattoota keenya oduuwwan yeroo kanaa qabadhee dhiyaadhee kanan gammaa ture qophiilee keenya haasa'u waliin turaa isiniin jedhu. Gaaffii dhaabar habaarsamoo barruu baraannuuf sanuma waan nuun gallee gaafa yoomii barri gaddaa nurraa dhume rakkanneerraa tataadha dubbeensa kam dubbadheen kamiin dhiisaa maal ta'a hireen saba keenyaa booddeen isa raajii dhaabar galmee seenaa jaallan kalee dagachuudhaan nu tokko jennee yaa jaranaa seenaa faarsuu maal nu godhe tokko jennee seenaa faarsuu maal nu godhe. Ilmaan abbaa tokko ta'an Islaamaa fi Kiristaanaan waliin qorii tokko nyaatan. Warri sabaaf jecha bahan kaayoo tokkoof waliin deeman amantaan addaan nu baasu itti walii wareegaman. Tokkummaa keenya jabeessu seenaa boonsaa galmeessanii fakkeenya gaarii dhalootaaf dabarsanii. Walgeesse keessaa fi alaa daandii dhugaa gadi hin dhiifne dhaloonni haaromsaa oolaa qaanqeen qabsiisan hin dhaabne. Walgeesse keessaa fi alaa daandii dhugaa gadi hin dhiifne dhaloonni kaayyoo isaan lolaa daandii dhugaa gadi hin dhiifne dhaloonni haaromsaa oolaa. Dalonni kayo salala Keron sanyi tada sati Senyalamu kita sati Keron sanyi elemofi Sanyi aneso areti Keron sanyi lakka safi Sanyi reso jalati Keron sanyi magar safi Sanyi bafam toyoti Sanyi bawa tofi sanyi asanameti sanyi buruso boroti sanyi nadi gammadati urre haqaran dabina mogga innuma ofiti falmachuun mirga gootonni dhiiraaf dubartiin uf raga sanyi warqitu ayyaantu daga haashaa aliitii fi fuulanii boruu haashaa aliitii ulani baru
boma mitikuti kakabdi mama kopef nye Mustafa raweti kaka Ibrahim badiyaf nye Yosef gamachuti kaka dadi galani fis nye ajalun desati kaka ebisat nyaf nye Usmayo Musati nye ambisa soleti nye jatani aliti erron sanyi gototati abali fayali dargagof shamarri hayyota fogani kerro fi qarrani digni qabsa wata kenya biyaf sabab dangalaye dagatame kanatme afen qabsa wata kenya biyaf sabab kanarjaye gati bek kanatme kambaha fi diha kaba fi kibani hawal jabe fanu ikka fi gudani hukuma diga fi la benjarane akan digamne ida fi lagan